Bismillah wassalaatu wassalaamu alaa nabiyyinaa wa alaa aali ashaabii ajma'iin. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan hordoftoota Shaamee chaanaal jalatti argamtan hundi keessanuu. Alhamdulillah, egaa baga rabbiin asiin nu ga'een isiniin jaabbaliyyan islaamaa hunda keessanuu, habiyyaatii fi akkasumatti habiyya alaatis. Alhamdulillah, baga rabbiin asiin nu ga'e obboleeyyan kiyya. Arrallee barnoota wayiitiin walitti deebinee jirraan isiniin jaa. Akkasumatti akkuma asii jiraatitti barnoota diin islaamaatiin, quraana rabbiitiin, alqur'aan kariim yookaan qur'aan makhaarajatul al tajwiid qajuun walitti deebinee jirraan isiniin jaa obboleeyyan kiyya. Kitaaba kana walumaan ilaallamee waan isa keessa waan inni qabatee jiru akkaataa quraanaa hunda, wallaahi hedduu takka nama gammachiisaa. Warra irraa fayyadamu garuu rabbi nu godhuun jaa. Wanni hundinuu alhamdulillah, yeroo ammaa tana keessatti teknooloojiin babal'attee nama irraa fayyadamu qofa waqtii teenya yookaan yeroo teenya nama irraa fayyadamu rabbi nu godhuun jaa obboleeyyan kiyya hunda keenyaa. Insha Allah, yoo rabbi jee rabbi nu alaafisu, kitaaba kana mee walumaan ilaallaan isiniin jaa. Waan inni qabu nama tahiyyaatu qara'uu barbaadu haa ta'u, wooma hundaa irraa argatte. Hedduu takka nama gammachiise wallahi, maasha Allah. Waanuma feetee waan ati barbaaddu, du'aayii taatu, afaan salaata akkaataa itti baratan guututti firraa qaba, akkaataa aliifatti qaraatu guutuu firraa qaba. Quraana kanallee akka ati feetutti tokko tokkotti si hime jechuudha. Wallahi hedduu takka nama gammachiisa, hedduu takka na gammachiisee. Wanni takka gusee namatti toltee nama keetiillee himuuf hin dirqama. Rabbiin waan khayrii waliif himaa jaa, waan khayrii waliif dabarsaa jaa. Insha Allah, akkas jechaa hordoftoonni gaashaamee chaanaal jalatti argamtan obboleeyyan islaamaa, rabbiif jecha, insha Allah, nama rabbiif jecha walii himee waan beekuu xiqqoo fi guddoo wal barsiisu rabbi nu godhu hunda keenyaa. Insha Allah, warra irraa fayyadamu rabbi nu godhuun isiniin jaa obboleeyyan kiyya. Mee karaa sagantaa walumaan ilaalla, nu hojii turaan isiniin jaa, insha Allah, yoo rabbi jee. Yaa ilmaan Aadam, yaa dhiiraa, yaa dhalaa, kulli guyyaatiin gartanii umriin kee ni irrata, umriin kee sirraa irrataa ola, sirraa irrataa bula jedha Rabbi subhaanallah. Ati quban qabdu hayya. وأنت لا تدري. Ati waa agarte. Warahmatullahi wabarakaatu. Obboleeyyan islaamaa, akkasumatti hordoftoota Shaamee chaanaal jalatti argamtan hundi keessanuu, baga rabbiin guyyaa irraa guyyaa ulfaataa kanaan nu ga'e obboleeyyan kiyya. Akkuma asii jiru inni egaa barnoota keenya walitti deebinee jirra, wajjumaanaa ilaalluun isiniin jaa. Pilaaskos keessa seennee qura'aan makaaraj tajwiid jennee qura'aana Q U R qura'aana A N space M A K H R makaraj J goone space T ta A taj J E taj W E tajwiid D search search goona. Isa sadaffarra nutti as ba'u kana kun isa kana irra dhoyna. Ani duraanii buufadha jira, open godhinaan jaa. Fakkeenyaaf isinis buufattanii obboleeyyan islaamaa, open jenna. Akkana nu as ba'a. Eegala irratti isinillee homaa takka hin gaafatu, haa takka hin shakkinaa. Nu kun asirratti ingiliffaadhaan barachuu barbaada, ingiliffaadhaan dubbifama. Kunis tokkoffaa irratti hurufa barachuu jaa. Asirratti aliif yoo goone, aliif kun akkaataa inni laagaa keessaatti bahu, akkaataa inni itti bahu, harrii qaawwajjuu hunda nu hima. ألف. Sirriitti waa hunda nu hima jechuudha. Saa eegana inni fakkeenyaaf ثاء. akkaataa inni itti bahu, arraba isaatii fi laa hunda tartiibaan afaan ingiliffaatiif akkasumatti waa hundaan wal cina nu hima jechuudha. Obboleeyyan, isin sirriitti jala deemtanii hordoftanii irraa barachuun dirqama mataa keessaniitiin isinin jaa. Haa itti aanu kana mee ilaallaa. Kunoo "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم" jaa. Obboleeyyan, insha Allah, yoo irratti kadhaynu taate akkaataa inni itti nu qaraasisu qara'uu qabna. أعوذ بالله من الشيطان Yoo bakkeetti si الرجيم. dhibe, bakki shaddiitu yoo si dhibdu taate, kunoo asii tanarra dhoyta. Ciin, alifii fi ciinii fi akkasitti hunda yoo asirra dhoyne, fakkeenyaaf addaan nu baasaa jechuudha. أعوذ بالله من الشي شيء не говорится. Shay. شيء شيء shay طا طا. طا не говорится. طا شيء miti. طا не طا. تا. Shay. طا. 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 Есть разница Akkasitti между та, та такая аварская и طا أعوذ بالله يقدر أعوذ أعوذ يتقوى أ أنا أعوذ أعو عين عين أعو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله جزاك الله خيرا جنان ما شاء الله Plus 252,636,931,362. Asirratti kaana shaani'ak jaa kunarra yoo dhoyne fakkeenya كان شانئك hundaa'u ani mata duree takka takka inni kun guutuu wal fakkaata garuu isin jala deemtanii hunda isaanii hordofuun asii tana jala kanatti riikoordiin tun yoo isiniif galuu baatte irra dhoytanii riikoordii gootanii keessaa baatanii dhageeffachuu ni dandeessaniin isiniin jaamee jala kanarratti garaagarummaa wayii qaba asii tanarratti yoo dhoyne fakkeenyaaf akkuma asirratti agartan kana miim kun quraana keessatti akka seenu dhufeenti dhaabbannee bira kutuu dandeenyutti fakkeenyaaf quraanallee kun as jala nuu kaayan akkaataa isa itti bira kutuu dandeenyu jechuudha. Mee quraana kana ilaallee rabbi jee. إنما يستجيب الذين يسمعون jee asii kanarratti miim xiqqaa kunoo miim san isa kunoo asirratti agartanii kana jechuudha. Isa kana miim hunlaa yasma'uun yasma'uun jettee asirra dhaabbachuu dandeenya. والموتى جاخنو تشدابدي والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون بروحتا لام خنيس فكينيا لام أغرتم خن أست خنو فكينيا نوخايني في قرآن والذين جاء بالصدق والصدق به جاستقنا والصدق به أولئك هم المتقون جا بالصدق والصدق به جابتا لم سنر دابدي أولئك تبر خطوطا ديس أبليان أسيتنا رتز جيم خنا خنو أكمل أبنو خنو ميسكيس إلى الله ولمان ميقرانا الذين خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا جيخنو أسيتنا رتي دابتشو دنديسا وهو العزيز الغفور ما شاء الله أسرت سكسو كاف خنا اللي فكين أسنو خايني هنو أقرو دنديساني أكو هنو كاف خنا أست هنو نو خايني فإن Plus 970 154 718 5508 slash خد Hindu Temple public address loudspeaker. هنا أسرت له فإن قاتلوكم فاقتلوهم جتاستي فاقتلوهم جتي العبد أسيتنا هنا أسيتنا العبد فاقتلوهم جتا كذلك جزاء الكافرين جتا يبرغتا yoo isiniif hin galin na gaafachuu dandeessan isiniif takka takkatti addaan isin baase rakkoon qabu soot kanallee kunoo allaziina khalaqal sab'a samaawaatin xibaaqaa jee kunoo asii kanatti kunoo dhaabbataa ما ترى في خلق الرحمن من تفاؤت جاستي هنو أسيتنا دابتا فرجع البصر هل ترى من فطور جي دابتا أسيتنا اللي أكما قفت سدين قنا أسيتنا هنو فكين نوخاني كذلك الكتاب لا ريب جتي تشدابو دنديتا فيها يتي تشدابدا هدى للمتقين جتي برختو دنديسا Plus 970 156 915 6553 x slash gar slash Masjidul Farah. Akkasitti isa kana isa kana kunoo isa kanaas isa kana ilaallee isa kana yoo ilaallee kunoo qul a'uudhu isa kana akka quraanaa hundatti kunoo sirriitti kunoo laa annaasi alfalaqii akkanatti nuu fida. Obboleeyyan islaamaa, tahayyaatu yoo barachuu feene kunoo akkuma asirratti mul'atu kana التحيات هنا التحيات المباركات جاهن خان الرئيسنا خيتان خنا خنا التحيات خجو خنا خنس التحيات لله جا والصلوات والطيبات إسنا الرد والتني لالو دنديسني إلى ريكور لي ورابو خنو وكن أزان يوم إقامة يوم فيتي خنو أزان قرآن يوم فكنا قرآن كذا تقران إلى لا دابلود قلتني سنتني إن شاء الله جوز وانجا سرتي يزان الرد إيتا no akkana nuuf dhufa nuuf qaraachuu insha Allah. الحمد لله رب العالمين الرحمن Itti deeffachuu الرحيم feetan jalama kanarraa kunoo waan gootan مالك يوم tuura biraa irra isinii deebi'e الدين jechuudha. مالك يوم الدين. Sagaleen kiyyaan dhagahamu ture, dhiifama asii jira. Akkasitti kanallee juuzaa akkanatti nuu fidaa. Asii yoo dabarrees suuraa albaqaraa jaa kunoo maasha Allah. Hundaa'u kana nuu fidee kunoo gamana yoo dabarrees kan nuti download goonee irraa qaruu feenu ilaa akkaataa itti hundaa'u nuu fidaa isiniin jaa. Kunoo asii tana yoo inni download tafsiiraa wajji kunoo الفاتحة البقرة الأمران جا الناس ما شاء الله بقرة كانت كانت جرى خناس تفسير عجي مفيدة إذا كان يو إلى اللي فكنا خنا سقالتين سيلا مك عربيتي هنا ما شاء الله يدتك نقول مجد itti ilaa gaditti walitti dhaabee isin oofuu kana fakkeenyaaf akkana kophaa dubbisuu feetan الرحمن الرحيم المالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر akkanatti oofuu ni dandeessan jechuudha. Fakkeenyaaf ani ka gubbaa kanarra beekna الرحمن الرحمن ichi gubbarratti nuu ibsa. Yoo fakkeenyaaf المالك yoone الملك المالك asitti nuu fida jechuu. Ichi gubbattis الجبار ichi gubbattis guddisee nuu fida akkanatti addaan baafannuuf. Maasha Allah, jazakallahu khayran jennaan. Obboleeyyan, irraa deebinee barnoonni irraa kana fakkaata. Wanni irraa isinin galii yoo ka jiraattu taate gaafii gaafachuu dandeessaniin isinin jaa insha Allah. Hordoftoonni Shaamee Channel jalatti argamtan, obboleeyyan islaamaa, rabbiif jechaan isin jaaladha. Waan khayr irratti haa wal jajjabeessinu, haa wal hordofnuun isinin jaa insha Allah. Obboleeyyan keessaniifis share godhuu hin dagatinaa. Hanga walitti deebinutti nagaa rabbii keessa turaan isinin jaa. Wassalaamu alaikum.